Ummaa akiraa walitti hin qabnu ta addunyaa malee. Abaddan hin koflina aboo rabbi sodaadhaati. Asraayee kun. Sobin hin sobin. Okay. Isin silaa nageema qabdan. Fayyaan keessan akkami? Lubbuun isin keessa ni jirti mee? Akkam jirtan mee? Shayxaanni namni keessa jiru harka baasaa, quraanaan isin qaraa. Namni miqqanyummaan keessa jirtu harka baasaa. Namni xiqqoo mataan dhukkubu yoo jiraate harka baasaa. Namni onneen dhukkubdu yoo jiraate harka baasaa. Namni yeroo akka nama laale aaru yoo jiraate harka baasaa. Dhugaa rabbi shayxaana isin keessa jira, quraanaa isin qara. Nama tokko tokko jira, kanuma yeruma akka nama laale gubatu jira. Gubatee aaru bakka ani jiraame akka if godhuu dhabu. Namni akkasii shayxaana keessa jira. Ani jiraame akka if godhuu dhabu. Namni akkasii shayxaana keessa jira. So, dhugaan isin hin jaabar. Namni akkasii yoo jiraatan harka ol baasa. Tokko quba baasee jira. Quba baasanii jiran. Maraattu namni naan kun amma isaa nama santu maraata moo akkam jettan isin? Namni akkanuma mana namaa dhufee yeroo si arrabsu nama santu fayyaa hin qabne moo nama mana isaa dhufantu fayyaa hin qabne? Mee koomantii barreessaa. Egaa hörst du Musik? Kein Problem. Hallo. Hallo. Mee barreessaa yaa sabaa. Nama sani moo nama mana isaa dhufanii arrabsanidha? Hallo. Gut. Bei dir? Oh, scheiße. Scheiße, scheiße. Ja, scheiße. Was hast du? Ja? Ja? Scheiße. Puh. Ja. So ist Leben. Doch so. Maal hin dubbifna ree message? Message keessa na aarsaa jira hoo maal hin dubbisa? Nama tokko tokko na gammachiise, jabaadhu jirta qashtii keenya Ich komme, jabdu ich komme keenya. Besuchen. Warra naan jiru kana natti tolu jira. Comment isaaniitiin qaama qalbii dubbisaa jira la. Warri laal Ich komme jabduu besuchen. teenya jabaadhu maashaa Allah. Sumni warra naan jechuu jiran kana comment isaanii akka nama gulukoosii fi kaayettiin akkana dhaggeeffachaa dubbisaa jira. Commentii biraa achi kiyyan harkuu dhiifama naa godha. Ja, scheiße. Warra na faarsu jirtan kun tap tap godha. Warra na faarsu warra na faarsuu hin feenee fi warra commentii falshii barre dogongoraa barreessu garaa guba. Commentii dhaabaa isin tap tap godha ammoo. Miira keessa galcha. Haa aarani hanga duraan aaru jiran irra. So, ist Akkasi alles gut kun bei oola. dir? Akkasi kun oola. Ja. Nasruu koo warra jedhu kana. Masha Allah jennee. Akkasila. So, passt Way noch. Miira keessa seenuun amma gaa warri na faarsuun jaalanne, warri akkaan gammaduun feene gaggabuun amma. Kam jechuun amma kun ijoolleen Bei tap tap mir itti auch mudduun amma. gut. Ich bin in der Arbeit. Bareedduu koo tafinyaa muraa wayye. Kun kun hin qabu saan. Arbeit. Funyaan kiyya muraadha. Ja. Hin qabu kun kun yaaboo tokko funyaan muraa naan jechuu jirti commentiin takka. Ja, wenig Pause. Darf ich ja. Asiin funyaan kiyya dheera dhugaa. Asiin ammoo ijji wal arguuf deemti isa dhugaa rabbi. Asiin ijji lamaa wal na arguuf Wie deemti. viele Tage bist du in Krankenhaus? Ammumaan if laale dhuguma jee namni san dhiiroo. Mee bareedaa arginu akkami? Wie viele Tage Ijji mirgaa ija bitaa arguu jirti. Bist du? Also, Hin vier beekne egaa. Tage? Waan rabbiin naa kenne homaa godhuu hin danda'u, kanaan arrabsinaa bakka. Kennaa rabbiiti yoo wal Ich arrabsine wünsche dir dogoggora. eine gute Kennaa rabbiitiin wal tuquun rabbitti kafruudha. Rabbiin wal dhabuudha. Waan rabbiin sii kennetti shaggaruudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ka kana hin qabne meeqaa jira yaa rabbi jettee galata galchuudha. An waan hin firraa furriin firraa fuudhu kana qabaachuun galata guddaadha naaf dhugaa. Waan biraa maaliin godha? Hafuura niin baafadhaan furrii firraa fuudhuun hin danda'a bakka. Waa firraa hin afuunfadha waan ajaa'uuf urgaa'uun hin dhagaya. Maal na galcha funyaan muraa ta'us. Alhamdulillah rabbil alamin. Kuni miira keessa hin galchu kaa. Laadhee fudhachuu hin danda'u, bitachuu hin danda'u. Qoyin sobee uummataa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Oromoo koo waa tokko isinii mala. Ani hangafa teessanii mi. Arraba isin barsiisuu hin jaaladhu takka ja'a. Jibba isin barsiisuu hin jaaladhu lama ja'a. Isin dura taa'ee mufadhee mufaatii isin barsiisuu hin barbaadu sadii ja'a. Isin dura taa'ee gandummaa isin hin barsiisu afur. Isin dura taa'ee shanyummaan akka wal qooddan isin hin barsiisu shan. Isin dura taa'ee amantaadhaan akka wal arrabsitan akka wal xiqqeessitan isin hin barsiisu ja'a. Wanti asin barsiisu yoo jiraate takkaffaa amantii takka waliin qabna jechuu miti. Amantii namaas kabajanii teessanis akka isinii kabajan. Takka. Lammaffaa kabajaa keessan eeggattanii akka isin kabaju namni biraa. Akka narraa barattan lama ja'a. Sadaffaa akka nama jaalattanii namni isin jaalatu wanni na isin barsiisu. Isin galee sadii. Afuraffaan immoo akka mataa keessan fayyaddanii maatii keessan fayyaddan. Maatii keessan fayyaddanii akka saba keessan fayyaddan isin barsiisuu barbaada dhugaa rabbi. Kanaa ala commentiin na arrabsaa ooltanis miira keessa galee isin hin arrabsu. Kana beekaa sirriitti. Yoo waan feetan naan jettan wallaalaaf akkana naan jaa yookaan hubannoo dhabaaf jeetiin obsa godhadhee isin gorsuu fi isin jaalachuu jabaadhee itti fufuu qaba. Because namoonni bulees ni jira. Kan na dura lafa bulees ni jira. Garuu ani dhaamsa kiyya guddaan warra na dura lafa bule osoo hin taane warra na booda dhufeefi. Warra na dura lafa bulerraa waaniin fudhadhe waaniin irraa baradheen isinii dabarsu jira. Namoonni lafa na dura bulan warra natti dhiyaatan namoota sammuun gurguddoo namoota ilaalchi isaanii fagoodhaa namoota kaayyoon isaanii isaan jalatti hin guddadhe. Isaan irraa waa hedduu baradhe. Takkaffaa yoo namni si xiqqeesse naan jaan namoonni gurguddaan ani jala guddadhe. Akka rabbiin rabbi biratti guddina qabdu beekii naan jaan. Takka. Lammaffaa yoo namni hedduu si haaside akka rabbii fi malaayikaan rabbii si cinaa jiru beekii. Lamami. Sadaffaa gaafa namni hundi sitti ka'ee if biraa nama tokko dhabde akka boruuf si gargaaru jiran beekii naan jaan. Obsa godhadhu. Miira keessa galtee waan rabbii wal si dhorkaa afaaniin hin dubbatin harkaa fi ijaanis hin hojjetin qaamaanis hin hojjetin naan jaan. Namoonni gurguddaa san jechuudha. Gorsa isaan aadaa malee. Namoonni waan hojii ati hojjetteen si arrabse dilii ati hojjette si gargaaruu jiranii dilii guddaa fudhachuu jiranii tan warra sheekotaatiin natti hime. Tan warra sheekaan natti hime hayyoota osoo hin taane ulamaa'in natti hime kana. Haqa rabbiitiin hima. Isinii galee Amma namoonni baay'een ni gubata yeroo akkana jiru. Maaliif miira keessa hin galle Nasraan? Nasraan maaliif waan arrabsine? Nasraan maaliif waan amantii Islaamaa xiqqeessaan daleen? Nasraan maaliif waa'ee gandaa addaan guuruu hin daleen? Nasraan maaliif waa'ee dhimma tokko qofa irratti xiyyeeffattee hin dubbanne? Warri jiru hedduudha. Namoonni Nasraan akkamii akkanatti if barte? Nasraan akkamii akkanatti ajandaa qabattee deemuu dhiiste? Nasraan akkamitti akka deebisaa deebisuu dhiiste? Warri jee aaruu hedduudha. Hoolaan abbaa gaarii qabu duma ala kaayirra faa jette Oromoon. Isin galee ani kitaaba afaan Oromoo dubbisee waa baay'een baradhe. Hayyuu Oromoo gurguddaatti dhiyaadhes waa baay'een baradheen. Mudannoo garaagaraa hedduu waan narra geerraas waan hedduun baradheen. Maaltuutu na baasa, maaltuutu na hin baasne, maaltuutu fokkota, maaltuutu bareeda. Waan jiru hedduu takkaan baradhe. Bas, alhamdulillah rabbil alamin. Galata Rabbii kiyyaaf hin galcha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa shukrak yaa Rabbi. Kanaafi namoonni xixiqqaan warri na booda jirtan, warri na booda jirtan, takkaffaa mataa keessan akka if dandeessan irratti hojjedha. Jalqaba namni dura mataa ofii if danda'udha. Mataa ofii of danda'u jechuun mataa kana baadhattee deemuu miti. Mataa kana gateetiitu baadhata, atii miti. Morma sirra jiru kana mataa kana sii baadhata. Ka ati baadhattu maali? Jireenya kee mijjeeffachuu irratti xiyyeeffadhu siin jechuun barbaada. Jireenya ati itti jiraattu ka mataa keetii mijjeeffadhu. Jireenya kee eega mijjeessite, maatii keetiif waan jireenya kan kee gahee sirraa hafaa osoo hin eegne, waanuma qabdurraa maatii keetiif akka qarqaartu irraa if qabiif. Sii barakatti wanti ati qabdu, sii wal dhalti, sii heddummaatti. Gaafa xiqqoo takka irraa ati maatii kee gargaar, jalqaba maskiida deemtee ijaaruu miti. Beelawa ollaa keetii beela baasuu miti. Jalqaba haadhaa fi abbaa keetiif waan dandeessu kannite, yoo si gahee, maatii kee gahee, irraa hafe ollaa keetii kannita. Yookaan nama dheebuu fi beela jirtu san irraa kannita. Maatii kee keessa deebitee ilaalte, eenyu rakkoo jira, eenyu beela jira, eenyu qullaa deema, eenyu kophee hin qabne, eenyu imaamata hin qabne, eenyu sijaazaa hin qabne, eenyutu maatii kiyya keessa jette. Haqa Rabbiin sitti himaani, waan tokko si sobaan jiru. Gaafa waan kana ofirraa ilaaltu, osoo hin beekne Rabbiin sii dabalaa deema. Rabbiin sii dabalaa deema. Amma namoonni baay'een osoo warri isaanii beela jiru, osoo warri isaanii abbaa carqii isaanii illee ciccittuu ta'uu baattu, bututtuu taate, alarraa maqaa barbaadaaf, nama fagoorraa maqaa barbaadaaf, maqummaan kiyya alatti haa dhageemuuf, namni hedduun kan if jalan ibsine halaala deemee waa godha. Wallahi sadaqaan siin hin qeebalamtu. Siin qeebalamtu. Nama fedhe gaafadhu. Sheekaf Shariif fedhe itti gaafadhu. Kan qalbiin maatii kee keessaa si eeydu irra kuttee, gaafati bakka biraatitti waa gootu, yoo fettillee maskiida jaarii, yoo fettillee waan feete godhi, dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf. Kana waan sirri dhaggeeffadhe sitti.